Timite sonke ciro mawadai Sila benjiratu wallahi billahi Dadarimo carcare su mate sonke Si barbachan jora kuno ani keronke Goonni lubbuu qaalii sabaaf godhan aarsaa hangafni duraa wallahi Abubakar Muusaati. Wallahi Abubakar Muusaa. Guyyaan hayyuu odaa guddichaa odaan seenaa urjiin bakkalchaa Abubakar Muusaa wadaa'e leenca tokkicha. Guyyaa yaadannoo wareegama isaa waggaa 45ffaa eenyu tokko isaanirraa hafa. Loloo wallee afaan Oromoo ammayyaa isa jalqabaa leenci leelee cinaacha gabaa barreessaan tiyaatiraa hayyuun Oromoo kan duraa dursaa waltajjii eessaan kutee dhaqe biyya Faranjii qobbumaan dadariin dirree dhufan hojii Oromoo yoo maqmaaqtu turre deema ni meeysa waggaa 45 guuttan illaan Abubakar Muusaa hayyuu faarsuun aarsaa hedduu feesisaa keessaa'uu hayyuu seenaa dureessaa gootaa onnee qeerransaa leencaan qixxee achi bee bokkisaa afran qalloodha hundeessaa baruu feenaan Abubakar Muusaa. Akkamitti Oolu fi oolu baadhee waa jamalarraa qabda. Akkisa akkuma keetii ammallee goyoone Achi deemiti kan gaafadhu ani maal nan jetta. meela la fedhii isiitiin intala obboleessi qiyyaatiin wal bara haadha teenya haalaaltu je'eeti obboleessi qiyya natti kenneeti. Ay, kishnaa keeta nan nurraa dhiisa ka. Intalti obboleessa keeti yoomittu kana guddate. Tantanaan qixa dhalee dhaqabsiisuu ni danda'a obboleessa kee. Ijoolleen amma daddaftee guddatti malee intala guddoo ijaan agartu tun amatuma 16 isaa isiitii bar intala akkasii miti. Haa, mala kaysani. Ani maal sodaangee? Mala kaysani. Mee amma morama fedhii isiitii achi deemiti waan nyaannuuf waan dhuunuu nu barbaadi beelaa fi dadhabbiidhaatu nu jira. Haa, ni nyaata eeggadhu. Mormoyyaa'uu hunduudhataa'uu diina sheettuun lakkaa'uu goonni irree sabaa aartistiin jalqabaa qe'ee fi nama irraa dhalateetu murteessaa hayyuu baleessa goota gateessa aartist Abubakar Muusaa qalama cobsaa xalayaa golgoleessaa waa meeqa barreessan guyyaa gaarii Rabbiin similkeessaa sababa nam tokkoon kana sirraa ibsaa sababa nam tokkoon dukkana sirraa ibsaa. sababa nam tokkoon dukkana sirraa ibsaa. Aslaasni mexaabasha ni beeytani xaabasha sana sonisni menni heera malee wajjuman dhoomini. Ulaaleen saamidha cuftii banamtu haadhaan ergaaramaa yaa wayyaa. Gaazixeessaan dhugaan barate onnee dhalootaa kan injifate hunda caalaa qaroon qabsoo sabboonummaa Oromoo dungoo aartiitiin qabsiise aartisti Abubakar Muusaa dhugaan barreessaa gameessaa hangafa gaazixeessaa isaan nu mijjeesse haala mijaawaa hundee isaan garee hawwisoo dirree dhawaa hundee isaan garee hawwisoo dirree dhawaa. Walleedha tokko namni isa gawwiju. Muummee dammaqootaa ture. Reedoo afaan Oromoodhaan jijjiire. Namreessaa walloo uumaa yedaloo qobbumaa kaanii qobboo kaanii dirruma dhawaa mi'aan jecha isaanii deemara dawaa hayyuun foguu dhiirtii ajaa'ibaa tawwalaloo tawwa yedaloo tolchituu sirbaa waa haddi jabaa leencaa afran qalloo goonni cinaa leelee gabaa isa maaltu waa dhibaa waa hundatti bar walitti qabaa waa hunda bar dandeettiidhatti qabaa isaan nu mijjeesse haala mijaawaa hundee isaan garee hawwisoo dirree dhawaa. Tokkolleen fa isaan ni qixxaate ju'anii hin agarre hanqammaati. Sheekh Bakrii Saphaloo malee namni qabatee as bahe hin jiru. Hiree haala sirbaa mijjeessan sabaa dura gaafas jalqaba walaloo isaanii tan ajaa'ibaa gaafasi gaafni aartii wali baane kan takka firraa dhiisuun taane kan takkan isii dhiisu firraa dhiisuun taane birkiin argee gameessi afran qalloo shaggooyyeen sirba yoo bareechan elloo.
Tiriirreegee bara anuu afaan baaseen eegee akkuma isin goggootu ijoolleen argee akkuma isin goggootu ijoolleen argee bakka takka wal faana miila wal ergee. Sirbi hirpaa sunsumni magaalama sirba tirrii sirna aada. Raganni bareeda birraan geenyaan yeroo hunda. Rooba bibbisee kuusa bakakkaa gaddisa lolee seelee walakkaa bulloo kiyya yaa bulloo farda yaa bulloo kiyya yaa bulloo farda bulloo kiyya yaa bulloo farda bulloo. Bareechite geelloo ijoolleen afran qalloo. Askodii sirbii kullee yaadamma koo hortee warra daalame asasiidhii saskommee yaadamma koo argaafan si beellame. Sirban gartume warri gaafatti dirree dhawaatti dhume. Anu qabu akka jaallan darbee isaan irraan fannoo lafee meeqan cabee lamuu lammatallee nun sosobana ashtamaa ijoolleen lamuu lammatallee nun sosobana ashtamaa ijoolleen nun sosobana ashtamaa ijoolleen galeeraan ofis dubbiin dabaa isaa wal sosobuut akka qabaa'e dhugaaf dhignee malee shiraaf miti yoo bubbullee akkin keenya baate. Sooreyyiin teenya warri garaacha lime isaan keessaa yoon tokko hime Usmaa'el Galmooti warri walii yaame hannuuf jecha lubbuun deeme. Usmaa'el Galmooti warri walii yaame bakka bakkaa dhufan walitti afran qalloo isaan gaafatti bakka bakkaa dhufan walitti afran qalloo warri gaafatti. Abubakar Muusaa dhugaan artistii Iyyaaseen iyyoodhaa kan kooniin shittoodhaa Iyyaaseen maroodhaa. Abubakar Muusaa leencaati deeyse aadaa Oromoodhaa bakkaan geeyse ifaan dhaamne qabsiise Oromiyaa guutuu ibse shaggooyyee ammayyeessee namayyummeeyse sadarkaan kun hundi bari isaanii raqa booyyee meeqa nurraa kaasanii dhugaan kan isaanii hayyuun goonni eega aduu guyyaa sanii aartiidhaan nu boonsanii. Mucaan kamisee leenci walloo olii gayyaati nafxanyaan gurra kalloo iseenuu siin qabdu hin qabaatiniif leencalloo yaa qomoo Abubakar Muusaa wayyaa bada jaalalloo. Ibanu kokote kotoonu hiraate kutaa fi amantii wal nu wallaalchifte. Durri follaalaa laagaa himaate harragaloo jira lammii gaggabaate. Karooyaa askooyaa karooyaa oromtitti walloo shakkeessa bakiyyaa wantu foonii dhiigaa harkaan sirra kaayyaa fuudhaa heerumaa. Wallaloon Abubakar Muusaa takkaan diinee muree buusaa hambaan abalee cittee qarrikka billawaa meeqaa sii yaaftee galchite shawaa meeqaa sii yaaftee galchite shawaa jarattii daaraa huddurra dhawaa dhugaan jechisaa dawaa amma lelelee dhaqeessa wallaggaa ayyaana filawaa sawaa gameessa namaatii dhugumaan cawaa artiidhaan Oromiyaa guutuura naannawaa walaloo barreessaa wayyaa dandeettii isaa kan dirree baase
waltajjiidhaas beeksisaa. Addooyyeen aduun addeessi aduudhaaf oduu odeesse bakaafaa fi bakakko bofni boraatii bofaa boraafatu barii birraa baranaa baddus badeensi barbaada. Ammayya amuumaa ajjeese abbaan addeessaa aduudha addooyyeetti oduu odeesse. Bakkaafaaf bakakkoof bofa boraatii bofaa barbaadu bareeda birraa baranaa baddus badeensi barbaada. Sirba Maamma Wardii afaan Oromoo deebisee sirbi amma looyi hoggama kiyya jechuudhaan sirbisiisee. Sirba armaan looyi sirbi gammaanoo looyi sirbi looyi angama sirbi boo'iyaa. Dilli sirbootaa duratti walaloon hundi bara Abubakar Muusaa dubbatti walaloon hundi bara Abubakar Muusaa dubbatti kanaaf Abubakar Muusaa na jaalatti kanaaf guyyaa isaa na yaadatti jannanni haa ta'u isaaf hamma dhumaatti barreessaa walaloo ana Najaat Hassanii.